أركني دايا علمي دا تيسو قامتو برنوتا مركز إمام الشافعي يا ورشا هيو بيتوتا دكنا ولا للرابا سودا خايون كيدلوتا يا أستاذ أحمد سراجا زانكي هاته جنتا kira bagatti gaysan isiya ebi famtota arkanne jaya ilmida teiso gammachuu barnoota markaz imam shafi'i ya warsha hayyuf beeytota dukkana wallala raba sura khayyon keedaloota ya ustaaz ahmad siraja zanke haatahu jannata kira bagatti gaysan isiya ebi famtota kira bagatti gaysan isiya ebi famtota jalqabni dubbi bismillah maqaa rabbii ogeessa lakal hamdu ya rabbii koo yoomiyyuu ansumaan faarsa alhamdulillahi ja'ee tiin shukrii tantee baay'isa Rabbi nutti oole hedduudhaan qabu lakkoofsa ummata nabi Muhammad nu godhuun kunu badhaasa sallallahu ala nabi rahmata irran arruusa guyyaana irraa gammachuudha dhagaya wal dhageessisa guyyaa urjiiwwan markazii imaamu shaafi'ii eebbisa barattoota diinqa qaalii biqiltuu abdii hawaasa eebba isaaniitiif hin dhufe anis qabadhee fiidhaamsa gammachuu teessan dhagaheen hafuu maaltu na hambisa yaa eebbifamtoota irraa gammada wal gammachiisa gammachuu eebba qur'aanaa hin jiru wanni qixxaata kira bagatti gaysan isiya ebi famtota salaamullahi alaykum obboleeyyan islaamaati kalima shahaadaadhaatiin rabbiin nu hidhe walitti islaamni guutuun dhugumaan akkuma qaama tokkooti wajjumaan qabna hundaahu gammachuu fi waan biraati bakka dhufne wal agarree arrallee guyyaa eebbaati kaysaafu isin yaalamni kan jirtan biyya ormaati akkamna jirtan mee isin fayyumaa naaf qabdaniiti sumayyootaaf bilaalonni diin baraachaa jirtan marti yaa ustaazan keenya isin waan jabduudha jirtaniiti ijoollee teenya tan biyyarraa baate sababa hojiitti diin islaam barsiisu jirtan nuuf galatooma hundumti sadarkaan teessan guddoodha rabbii isin caalchiseeti ilmi barsiisuudhaan taatan isin dhaaltu anbiyoota kongiraa bagatti geessan isiyaa eebbifamtoota arkanne jaayaa ilmiidha teessoo gammachuu barnoota markaz imaamu shaafi'ii yaa warshaa hayyuuf beeytota dukkana wallaala raabaa suura kaayyoon keedaloota yaa ustaaz ahmad siraja zaankee haa ta'uu jannata kongiraa bagatti geessan isiyaa eebbifamtoota kira bagatti geessan isiyaa eebbifamtoota urjiiwwan keenya qaqqaalii arraan taana eebbifamtan guyyaa eebbisaa teessanii bagumaa itti nuuf geessan qur'aana rabbii barachuuf hamilee bareedduu qabdan wanni namni itti wal caalu ilmii ta'uu hubattan markaz imaamu shaafi'ii carraa bareedaa argattan ustaaz ahmad siraajirraa
ilmi barachaa jirtan barsiisaa gaarii akkana rabbumarraa badhaafamtan gosoota ilmiidhaa hedduu isarraa barachaa turtan gariin huruufaaf qur'aanas asii jalqabdanii buuftan diin islaam barachuuf jecha aarsaa meeqatti hawaltan faayidaa lafaatii teessaa ni kunoo ijaan agartan gammadaa isiniin jannaa gammachuu haqa godhattan maashaa Allah isinirraa jannee hundi keessummoota kongiraa bagatti geessan isiyyaa eebbifamtoota yaa ustaaza keenya ati baga guyyaa arra geesse hedduunuuf galatoomisi ijoollee tana barsiise kan dadhabdee hin hifatin takka takkaan afaan keesse ustaaz Ahmad Siraaj goota baga haati teessi deesse faaruu rabbii hin dagatin isumaatu siif laaffise yaa barattoota keenya isinis rabbumaan bilkeesse halkanii guyyaa ollaa'i naan barachuu siif mijeesse hojii maadaamii hojjechaa imootee markaza keesse jidduudhaan dhuftee qaraa gurra kan kee adafeesse siyaamnaan na'am jettee fi dasilkii firrachi keesse rakkoo shaabakaadhaatii fi waamicha isaanii dandeesse akkasiin qaraatee kunoo guyyaa eebbisaadhaa keesse alhamdulillahi jedhii galchimee rabbiif galata kongiraa bagatti geessan isiyyaa eebbifamtoota arkannee jaayaa ilmiidha teessoo gammachuu barnoota markaz imaamu shaafi'ii yaa warshaa hayyuuf beektota dukkaana wallaalaa raabaa suura kaayyoon kee dhaloota yaa ustaaz Ahmad Siraaja zaankee haa ta'uu jannata kongiraa bagatti geessan isiyyaa eebbifamtoota kongiraa bagatti geessan isiyyaa eebbifamtoota galatoomaa yaa amiirran lafaatiin teessan guddoodha yaa kaadimtoota diin rabbii sumayyoota qaqqaaliidha markazaa kana hoogganuun hojjettan hojii dansaadha amiirri markazaa tantoo kofaa'uu musoorattiidha miskiinaa wii itti aantu sadaffaan ummu hikmaadha rahiimaa jawaarii wajjiin gaggeessan hoogganummaadha hedduu nama gammachiifti seenaan teessan bareedduudha barattoonni markaza kanaa hundiinuu gaggaariidha jaalalaa kabajaa waliif qabaachuun keessan dhugaadha kanaallee hanga dur caalaa jabaadhaa wal jabeessaadha ajajaa waliif dhagayaa tokkummaa teessan cimsaadha ustaazaa keessanis gammachiisaa diin irraa baradha daandii milkiidhaarra jirtan kanaa bar karaan jannata kongiraa bagatti geessan isiyyaa eebbifamtoota nama ilmii tana beeku rabbiin bar hedduudha faarse wa ulul ilmi jechuudhaan maqaa isaatitti aanse qur'aanaa keessatti sadarkaa ilmii hedduu ol kaase alhamdulillahi jedhii ati yaa kan na dhageesse barattoota hundaan baanaa kan ergaan too itti geesse markazaa kee jabeeffadhu baradhu hanga dandeesse shayxaanni keessaas hin baasin waan hin taane si waswaase barataa meeqa waan hin taane dhugaa itti fakkeesse sababaa xixiqqaaf jecha qur'aanaaf irratti dhiise kalliinkiidhaan dhufe dhiifti dhaan markaza keessaa baase
waan akkasirraa fagaadhaan isiniin jaafarteesse dhaamsi koo arraaf kanumaa fixadhee asii gabaabse fuulduraafis wal agarraa yoo rabbii wal nu barsiise nagayaa rabbii keessanaaf jiraadhaa yaa obboloota kongiraa bagatti geessan isiyyaa eebbifamtoota arkannee caayaa ilmiidhaa teessoo gammachuu barnoota markaz imaamu shaafi'ii yaa warshaa hayyuu beektota dukkanaa wallaalaa raabaa suudha kaayyoon kee dhaloota yaa ustaaz Ahmad Siraaja zaankee haa ta'uu jannata kongiraa bagatti geessan isiyyaa eebbifamtoota arkannee caayaa ilmiidhaa teessoo gammachuu barnoota markaz imaamu shaafi'ii yaa warshaa hayyuu beektota dukkanaa wallaalaa raabaa suudha kaayyoon kee dhaloota yaa ustaaz Ahmad Siraaja zaankee haa ta'uu jannata kongiraa bagatti geessan isiyyaa eebbifamtoota kongiraa bagatti geessan isiyyaa eebbifamtoota kongiraa bagatti geessan isiyyaa eebbifamtoota.